ogati ayole ya mareo magana kanu kese ayole ya mareo ya mareo ya mareo ya mareo esa ogati ayole ya mareo Nubasiklen sake, nubasiklen sake, yawa, nubasiklen sake, yawa, nubasiklen sake, re sake, yawa, nubasiklen sake, re sake, yawa, nubasiklen sake, waka gunguma robdu, yawa, nubasiklen sake, re sake, yawa, nubasiklen sake. Nubasiklen sake, dire sake, awa nubasiklen sake, mareo, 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 refata demna ya yoleo, oh ya mareo, oh ya mareo, oh ya mareo, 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 mareo. Resa ogati ayoleo oh ya mareo oh ya mareo oh ya mareo anaganu kese ayoleo oh ya mareo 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 ada oromoti ayoleo Agati ayoleo oh ya mareo oh ya mareo oh ya mareo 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 magana danu kese ayoleo oh ya mareo oh ya mareo oh ya mareo oh ya mareo refata demna ya yoleo oh ya mareo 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 resa ogati ya yoleo oh ya mareo oh ya mareo oh ya mareo oh ya mareo ayoleo oh ya mareo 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 refata demna ayoleo oh ya mareo oh ya mareo dursi abba malkaatu eebbisa achi moo guddoon oromoo hin eebbisu jechuudha eebba sanaan boodatti in irreeffannaa jechuudha sigadhanna nuti saba oromooti saba qulqulluudha saba nama tuqne yaa rabbi bara baraan si kadhanna saba keenyatti rakkoon dhufee rakkataa jira kaan beelan kaan keessaa irratti gubate yaa rabbi ammas deebine si kadhanna yaa rabbi saba keenya baraan yaa rabbi saba keenya baraan ati ammas deebine kanaan dura si kadhannee sirraa arganne ammas saba keenya nu baraan yaa Waaq beela jalaa saba keenya baasi yaa Waaq
diina turratti dhufatee saba keenyatti dhufatee itti ba'a. Oromoo si malee hin qabu. Yaa Waaq ati saba keenya bira dhaabbadhu. Saba keenya bira dhaabbadhu. Ilmaan Oromoo immoo biyya alaa jirtan aadaa Oromoo isa guddaa kana, isa miidhagaa kana eenyummaa Oromoo kan mul'isu kabajachuuf kanasitti geessan baga isinii hin geenye ammas keessa deebise. Yaa Rab ammas keessa deebinee si kadhanna. Yaa Waaq nu dhaga'i. Yaa Waaq nu dhaga'i. Barumaan nu boochisi yaa Waaq. Barumaan nu boochisi yaa Waaq. Oromoo malee firan qabu. Ammas tokkummaa Oromoo nu dagaagsi. Nu dagaagsi. Irreecha Oromoo, irree saba Oromooti. Tokkummaa saba Oromoo kan eegudha. Yaa Rab ammas irreecha kana akka iddoo jirrutti biyya keessaa biyya alaatti yaa Rabbi nu dagaagsi. Yaa Rabbi nu dagaagsi. Yaa Waaq ammas deebiseen si kadhadha. Saba keenya boochisin. Sabni keenya rakkatee yaa Waaq. Diinni dhufannootti godhate yaa Waaq si humna qabaa yaa Waaq ati irraa qol. Yaa Waaq irraa qol. Nu immoo ilmaan Oromoo biyya kana jirrus biyya adda addaa jirrus tokkummaa keenya Rabbi nu haa kennu. Saba keenya isa beelee, saba keenya isa hongee waraanaa mana isaarraatti gubatee bobba'u kanas yaa Rabbi nu tiksi, nu tiksi. Mee gahee nu jedhi yaa Rabbi, gahee jedhi mee Rabbi yaa Waaq, mee gahee nu jedhi sabni keenya rakkate. Boonye yaa Rabbi si humna qaba humna keetiin saba keenya kana bira nu dhaabbadhu. Ilmaan Oromoo biyya alaa jiraannu kun saba keenya warra biyya keessa jiru wal taane amma dandeenyu saba keenya irreeffachuun nurra jiru bira dhaabbachuun nurra jira. Nu jaannee bullee miidhagnee deemna saba keenya yaadachuun sammuu kee keessan hin badin. Yaa Rabban ammas hin kadhadha. Yaa maatii irreeffachuu baate kana. Qe'ee nagaatti galaa mana nagaatti baatanii qe'ee nagaatti gali. Yaa Rabbi ammas kan bara naannu geesse bara dhuftuun akkanuma saba irreeffatu dhalattuutti guddattu aadaa kan miidhagu nuu godhi yaa Rabbi. Nuu godhi yaa Rabbi. Kanan egaa kanan jedhe itti dabali yaa Rabbi sitti guuta itti nuu guuti har'as bonus eegares yaa Rabbi saba keenya tiksi bulaa of kalaa galatoomaan jedhe. Yaa Rabbii kiyya galanni kee hin badini galanni siif haa ta'u ka ummata keenya gara maraa walitti qabdee irree tokko gootee irreessa kana waliin irreeffatuuf asitti waliin nu qabde galanni kee hin badini galanni kee yoomuu haa ta'u isinis ummanni keenya ka'eessaa baatanii bakka maraa biyya biraa irraa biyya tana keessattuu lafa fagoo irraa dhuftanii asitti tokkummaa Oromummaa kana cimsuu fi dhuftanii gurmuu walii taatanii irree teessan jabeenna ta'uu beeytanii walitti qabamuun tokkummaa ta'uu beeytanii Rabbii tana isin beeysise galanni isaa hin badini. Isinis galanni keessani bilisummaa haa ta'u. Itti aansuudhaan ummata keenya afaan tokko haa taanu, tokkummaa haa qabaannu. Tokkummaan waa maraayyuu olii. Karaa feetanuu amantii feetanuu qabaattanii Oromummaa irratti wal haa jabeessinu. Ka Islaamaa kiristaana haa kabajuu fi ka kiristaanaa Islaamaa haa kabajuu. Kanaan alattis ka waaqeffataatis yoo ta'e marumaan walii haa kabajnuu fi ka amantii jechaanii ka onnee teetiin ati itti amantee fudhattee jala deemtee ati gabbartutu amantii. Nu ani akka anaatitti amantii kabiyyuu ni kabajaa. Irreessa ammoo akka aadaa Oromootitti fudhatteetiin qabadhee waliin deemutti jira. Irreessa jechuun ammoo keessa yoo achuma foo sencharii 3-4 of duuba deebinee kalaannu taate yeroo amantiin kamiyyuu hin jirre karaa uummanni Oromoo itti wal tokkummaa itti waamanii itti walitti dhufanii itti waliin socho'an akkaataa social value ka jedhamu akkaataa itti walii qoodantu deemee hammayya ta'eeti amma akkana bal'atee uffata midhaagaa uffatee uummanni bahuun kun
karaa biraa namni waan amantiilee yoo taate amantii jedheellee irreessa kana ka fudhattes isiif amantii okay fudhadhu sii kabanya nuyi akka oromummaatiif tokkummaa oromoo irratti tokkummaa oromoo jabeessuu irratti asii wal gayaa jirra kanaafillee walii beeynee haala jiru maraa wal dandeenyee jennaa tana keessa dhaamsa godhee karaa du'aa'ii biraa ammoo biyya teenya oromiyaallee rabbi nagaa haa godhu rabbiin oromoo bakka jirtutti afaan tokko goosisee afaan tokko taatee wal faana masakamtee ka waliin deemtu rabbi haa taasisu. Olmaa bultiisan nagaa nageenyi badhaadha yooyya ammallee yooyya barcubbaati harmi geette baqi nagayaan geettan baqi nagayaan nungay in eebbifannaa eebbinu jalaa qaba bardaan nagaa reerii nagaa deedii nagaa diqqaan nagaa guddaan nagaa dhalii nagaa dhalchii nagaa gadaan nagaa gadaan mojjiin tarooba nagaya kuusii nagaa Musgo sen naga, Oromo Borana Baretum naga, Oromo naga, Oromia naga, Akaba naga, Akiba naga, Adia naga, Ajituna Galesa naga, Irefane Iren naga, Irefane Ire Oromo Wobo naga, Aki naga ya Tutan naga ya Warke Sanigala. Warri keessan hundi keessanuu warri idilee harkaa qabdan nagaatti idilee agarratti beekadha. Kanaaf baanee irreecha keessan achitti xumura. Dula ya birra shole rashole nanole ya kerona ture male balami ya rashole oho rashole oho nanole ya kerona ture male ya birra shole rashole tabula ko ya birra shole rashole sangaluwa ya birra shole rashole sangaluwa ko ya birra shole rashole ranole ye jole ran ture male balami yani rashole oho rashole oho ranole lammi konan ture male suaguma ya birra shole rashole bagu batetto ya birra shole rashole galen damuma ya birra shole rashole abadun gatetto ya birra shole rashole ranole balami yani rashole kilometer dibba Tirranole lammi konan ture male balami yani gashole gashole tirranole lammi konan ture male kanodi yani gashole gashole akauman jalla la gashole gashole mimiyatu kana la gashole gashole dargaguman jalla la gashole gashole sisio kana la gashole gashole tirranole lammi konan ture male balami yani gashole gashole tirranole lammi konan ture male balami yani gashole gashole tirranole wallagga konan ture male balami yani gashole gashole tirranole wallagga konan ture male balami yani gashole gashole tirranole wallo konan ture male balami yani gashole gashole tirranole wallo konan ture male balami yani gashole
rigashole jirran olle wabokona ture male Palamiya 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 rigashole jirran olle wabokona ture male Birambari malapina ya jole Oya birambari palabina ya jole birambali palabina ya kerro birra mokukulinifu birra samale lakira kakiya tekero kuti lolli ada keti irresi waguma abagu batetto magalli damuma abadu gatetto birambariye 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 alabinna ya jole dabinna ya kero birra mokokulinifu Malif samale Chakru kuti Masam dari zatta Lagidu Kura kalla Lakini rakenya Kuya gafa hamba Moko kulenifu Kuya gafa chukke Lakini rakenya Kufa gafa gulla Birambariye Birambariye Chako, Kia Gurba, Alama Chako, Abesi Gorsa, Alama Chako, Mamachinadu, Alama Chako, Akasiadu, Alama Chako, Geshe, Yado, Yabo, Malo, we are Dati Mare Biradarba, Amazon Maso, Amazon Maso,
aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Wallaggaa leencatu aadaa. Leencatu aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Wallaggaa leencatu aadaa. Leencatu aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Wallaggaa marratu aadaa. Marratu aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Wamatu aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Wallaggaa marratu aadaa. Marratu aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Wallaggaa marratu aadaa. Wamatu aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Wamatu aadaa. Deebisee aadaa. Wamatu aadaa. Wamatu aadaa. Marratu aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Marratu aadaa. Deebisee aadaa. Marratu aadaa. Marratu aadaa. Oromoon deebisee aadaa. Yaada malaaji jalqabdi mootii lalaaji. Yaada malaaji jalqabdi mootii lalaaji. Malaaji jalqabdi mootii lalaaji. Yaada malaaji jalqabdi mootii lalaaji. Oromooti bineelda ol geenyeef irreechaa fi irree keenya warra duudhaa qabu babal'ina hin barbaadu. Meeshaan yoo waaqa Oromoo gurraachatti amante Oromoon akkana jetti waan adiis miti sadiis miti jetti. Adiis miti sadiis miti jetti. Waaqa adii kana bakka nuuf fidan hin beeknu takka jetti. Waan gurraacha. Sadii illee bakka jara nuuf fidan hin beeknu Oromoon waaqni adiis miti sadiis miti jetti. Adiis bakka nuuf fidan hin beeknu sadiis bakka nuuf fidan hin beeknu tokkocha Oromoo ka garaa garbaa wanni jennu garbi waa bal'ata garaa bal'ata gara laaffata irra sii dabra jechuu malee. Saniif irreeffachuu dhufte. Waan akkanaatiin irreechatti har'a argamu. Akkamii argitan har'a oolmaa har'a? Oolmaan har'a guyyama fakkaatti. Namni waggaa tokkoof waa hedduu bu'aa bahii hedduu keessa dabree caamaa fi qorra qabbana aduu cabbii biyya hambaa kanaas dabarsee bara akkana aduun baatee qilleensi gaarii ta'e kana waaqa yeroo kanaan isaan ga'ee bahaniitiin waliin qabamanii waliin nyaachaa dhugaa wal eebbisaa xiqqaan guddaa dhagahaa guddaan xiqqaa eebbisaa wajji dabarsinee haala bareedaa akka biyyaa san ta'u akka nama biyya biraa jirutti eenyummaan keenya nama wajjin jira waan ta'eef saniitu waan ta'eef. Waan hunda jaalaa Oromoo keessa bakka takkaatti gammachuun nan dhagahama. Yeroo guddaa bakka Oromoon tolitti qabamtee giseen dhufee soo gammachuun nan dhagahama. Irreeffacha keessas namoota adda addaa ni barataa hedduu namatti tola. Mukune
kiyyaatitti namni kun hundi namni tokko waan irra darbe yaadachuu qaba. Ijoolleen baay'een keenya qeerroon akka kiyyaa namni karaa Liibiyaatiin dhufe rakkina keessa darbinee hin beeknu. Har'a beela guyyaa sanii rakkina guyyaa sanii yaadannee saba keenya haa gargaaru bira haa dhaabbannu. Waraana keenya waraana bilisummaa Oromoo yoo gargaarre inni wanta nu dhaabbatu quuqaa keenya buqqisuu danda'a. Onnee guutuudhaan waan qabnuun waan beeknuun sagalee haa taanuuf haa gargaaruun isin hin jedhu. Kanuma galatooma. Wanni tokko wanni nuti of sobuu hin qabne nuti saba rafaadha. Saba rafaadha nuti. Kana wanni wal sobnuuf hin qabne. Maaliif namoota sadii ta'anii karaa deeman karaatti dadhabanii rafanii tokko bineensi nyaachuu eegale jechuudha. Gaafa isa nyaachuu eegalu maal jedhee bineensi na nyaachaa jira hin dubbatin aga isa fixutti eegaa jechuudha. Gaafa kana fixe sanitti darba. Nuti amma waan akkasii kana keessa jirra. Wanni nurratti ta'aa jirus kanuma. Gaafa Wallagga, gaafa Shawaan miidhamu hundi keenya taa'aa turre ofirratti eegaa turre jechuudha. Amma bakka hunda wal gahe. Waan tokko garuu adda baafannee beekuun kan nurra jiru diinni keenya kan kalees kanarraas tokko. Duubattan isin deebisa 1992 warri 1992 abbootiin asirratti hunda oggoreen asirreessuu dandeessu. Uummanni gaafsan nu ajjeesaa ture. Uummata keenya kaampitti naqee ajjeesaa ture. Har'allee Oromiyaa keessa seenee qe'ee keenyatti seenee nu ajjeesaa jira. Kunis warra Eertiraarraa dhufe. Warra Habashoota biyya keessaa wajjin walii galanii jechuudha. Yoo diina keenya adda baafannee hin beekne garatti deemnus hin beeknu waan natti dullus hin beeknu waan barbaannus hin beeknu jechuudha. Amma dubbiin fagaattee uummata keenya jenoosaaydiin uummata keenya irratti gaggeeffamaa jira. Ilmaan Tagaaruu irratti odoon eegaliniin dura uummata keenya irratti eegalame. Amma addunyaa marti akka waan Tigreen duwwaan du'aa jirtuutti kan haasa'aa jiru. Keenya irraafatamee jira. Namni warra Awurooppaa Yuuniyeenii dheengaddaa kana yaadattan yookaan allaaltanoo jiraattanis kana taasiftan jedheetan yaada. Maaliifi waanni Oromoo odoo akkanatti Oromoon du'aa jiru wanni isaan dubbatan hin jiru jechuudha. Kanas jala muraati beeka diina meeqa akka qabnu diina keenya xiqqeechinee ishii qe'ee nu jirtu duwwaa yoo yaadne garatti deemnu hin beeknu jechuudha. Kanaaf diinni keenya guddaadha. Nuti immoo saba rafaa jiru. Sabni kun immoo lafaa ka'uu qaba. Fakkeenya wannumtu Awurooppaa kana jirru wanni maalirraa wanni nu sodaachisu maaltu jira. Guyyaa tokko gabbaanee saba kanaaf iyyuu akkamitti dadhabna. Guyyaa tokko waan nyaannurraa xiqqeessinee sadii afur nyaanna yoo ta'e takka lama nyaannee sadaffaa san saba keenyaan beela'e kanaaf ergine maal qaba. Moo maqaadhumatu nu Oromoodha. Kana hundi keenya sammuu keenya keessa seenuu qaba garaa keenya keessa seenuu qaba. Uummanni Oromoo du'aa jira. Isa sobamu kana isa maalirra jirra jedhanii soban kana ilaalina. Uummanni badaa jira. Nama ol jedhu nama Oromoo isa dubbii danda'u, isa baroomsa qabu, isa fiiguu danda'u, isa mana poolisii keessatti illee xiqqoo mataa qabu Oromummaan irra jirtu ajjeesaa jiru. Pooyintiin isaa kan Oromoo sibira ga'utti waan eegda ta'e kanumatu dhufaa jechuudha sibiras. Kanaaf sagalee ta'uu qabna. Waan dandeenyuun saba keenya bira dhaabbachuu qabna. Kun eenyuu jenneeti miti ofii keenyaa jenneeti. Saba keenyaaf jenneeti. Ani Oromoodha jechuuni waan qabatamaa tokkoon gabbayee yoon hin dhaabbanne Oromummaan kiyya maqaa duwwaadhanumaa gatii hin qabu jechuudha. Yookaan Oromoo ayyaan laallattuun mataa'ee taa'aa jechuudha. Kanaaf kan baroomsa qabnu baroomsa keenyaan wal gurmeessuu haa dandeenyu. Kan qabeenya qabnu qabeenya keenya saba kanaaf hamma tokko waan xiqqoo takka haa buufnu. Jabaannee bakka hundaa walitti iyyinee walitti mirmannee at least waa Awurooppaa Yuuniyeenii kanaafis ta'e Awurooppaa kana keessatti waan takka agarsiisuu qabna. Amma Oromoon taayitaa argateeraan biyya bulchu Oromoodhaa jedhamaa jira. Kan du'u garuu eenyu caala warra Tigree caalallee kan du'aa jiru garuu Oromoodha. Dubbiin teenya dubbii lafee qonqotti rakkatti taatee jira. Takkaa gadi hin buunee takkaa ol hin baane. Kanaaf wanni nu raffisu hin jiru, wanni nu teechisu hin jiru. Jabaadhaatii bakka hundaa wal gurmeessa. Manaa gadi baha saba keechaniif iyya waan biraan goonu bara ilmaan Tagaaruu asii yaa'aniiti Awurooppaa keessaa yaa'aniiti kan bosona deemanii lolaa jiran dhageessanii jirtu intalli Mallas Zeenaawii amma bosona seentee jirti. Jiruuti itti salphate jiruun itti tolee jira kan itti tole san keessa baatee saba ishiitiif du'aa jirti. Kanaaf ka'a wanni isin ciibsu hin jiru jiruun isin itti tole hin jiru.
Kanaaf jabaadhaa tokko taanee haa kaanu tokkummaa keenya jabeechinu. Irreechi kunillee kan walitti nu fidu tokkummaa keenya akka cimsuu fi irreessi hirreedha. Kanaaf jabaannee wal bira dhaabbachuu qabnaa yoo tokko du'u tokko ciisuun qabu. Kanaaf jabaadhaadhaa galatooma waan dhageessaniif foon isin dhiyeessee dhiifama naa godha. Ulfaadhaa galatooma.
So
itti boba'u abbayyahu yaa durrii durrii keessa malee deemu baaburri abbayyahu yaa durrii durrii keessa malee deemu baaburri Sini bahari kiya kesa madene te bubabure Sini garaja na kesa madene te bubabure kesa madene te bubabure Gane jiya piya na kesa madene te bubabure Arsikia biya jaalala keessa malee deemu baaburri Shawaatiya biya jaalala isin malee deemu baaburri Wallagaakiya biya jaalala isin malee deemu baaburri Orangiya biya jaalala keessa malee deemu baaburri Harargeetiya biya jaalala isin malee deemu baaburri keessa malee amma dhabame yaa rabbi nurraa qabi bal'isame amin jedhi gaamaan amma qabame amma dhabame yaa rabbi nurraa qabi dargaggeessa keenya ka biyyaa fayyadu rabbi isa haa godhu qeerroo teenya ka biyyaa fayyadu rabbi si haa godhu qarree teenya ta biyya fayyadu rabbi si haa godhu oromooti ya rabbi walii haa galchu rabbi walii haa jaalachiisu jaalallu hedduutti haa biifu hooggantoota teenya rabbi walii haa galchu afaan tokko isaan haa godhu ibidda gartee addunyaa tana gubbaarra bobaa jiru rabbi guyyaa har'arraa haa dhaamsu jedhame addunyaadhaaf rabbi nagaya haa godhu addunyaadhaaf rabbi nagaya haa godhu biyya teenya rabbi nagaya haa godhu dachii qabbanaa dachii nagayaa dachii midhaanii dachii bishaanii rabbi nuu haa godhu biyya teenya akka duritti quufa malee beelaan rabbi waamsisin aamin jedhe aamin jedhime mee itti biifaa mee Oromoo elma jedhame gadaan kan Oromooti jedhame biyya teenya rabbi nagaya haa godhu jedhame rabbi nuuf haa araaramu jedhame jaalala nu hedduu taabuusu jedhame wal jaalanname mee yoo tokko shiinillaa yaa baaroo rabbi keessanii jedha koottaatiin alaaloo assalaam alaikum assalaam alaikum yaa shamsalana ajila abbaana fidhaa nurraa yaa goosii masaakin rabbii kiyyaa ganamallee galgalallee sitti warwaata jira akkana dhoongeessine qulqulluu haalli namaan booressine malsii tahuu arifuu malsii tahuu Abba Yehovah, ya turi turi kesa pade.
turre